Akkam jirtu, daawwattoota kiyyaa? Ani Oromifa sirriitti hin danda'u, garuu hin dhagaya. Ka miidiyaa irratti dubbatuuf xiqqoo na dhiba. Kanaaf Amaariffaan naa wayyaa. Amaariffaan yoo dubbadhee yoo isin gale isin gale, yoo isin galiin waan godhuu hin danda'u. Kanaaf haga ammaa Amaariffaan hojjedhee jira. Kan narratti aartanii, koomentii irratti kan na arrabsitanii, tasgabbaa. Ijoollee keenya, tasgabbaa. Ani haqqiif dhaabadhee mucattiin ayyaantuun maraattuudha. Isaa fuudhu mirga isaati. Yoo jaalate haa fuudhu. Garuu mucattiin hin dhukkuba. Mucattiin fayyaa hin qabdu. Kanaafuu isin maaliif isii arrabsitaa? Maaliif mucattii arrabsitaa? Akkana taataa naan jettan. Ee, hin arrabsa. Maaliif hin arrabsine? Mucattiin maraachuudha. Ufii maraattee nama maraachisti. Obboleessa kiyyaa ammallee dawaa naa kennaa, kan isa mana keessa taa'uu danda'u olii gad deddeemaa jira. Obboleettiin Sayidoo miilla qullaa keessa kaate dhugaa boottiidhaan deemaa jirti har'oo, dhugaa boottiidhaan dhufte har'a hin deemaa jirti, gashaan jirtu, dhugaa dhoqqee laaqaa jirti har'a. Waan ta'a bokkaan roobeedhaan baadiyyaa deemtee boqqolloo soqaa moo waanni boqqolloo soqaa dhattee moo bisingaa soqaadha? Gimbootiidha amma yeroo ammaa kana bisingaa fa'aa qotu biyya keenya, boqqolloon darbe, yeroon boqqolloo qotan darbe. Ee, har'a eessaa dhuftee keessa deemte haadha isheen bajabbajje, dhugaa waliin dhoofte haadha ishee yettaabbaata akkana laa kunoo kana sirraa barbaannaa miti hin ungurte haadha ishee dhuftee Oromiif mataa miila wal labsiifte deebite bagaa haadha siluma hun dubbattaa ofii amma ofii Oromoof ofii obboleettii isaa iddootti miti ati jechuun Oromiyaa keessatti dhalatte moo eessanni biyyichi maqaan isaan harkaa bade eessaa? Ayi, obboleessa Kanaadaatii fi obboleessa Ameerikaati, eessanni biyyi isheen jirtu suniin harkaa badee maqaatu. Namni dulloome kun waan qabatu nan badee, nan badee, nan badee. Ijoo dulloome kaa maamaan keessa wallaalte dhugaa. Maama biyya akkasiiti jedha, biyya obboleettiin isaa iddoo jirtu wallaale. Narkaa militte kaa mala jaartiiti waan qabattu kaala. Beektaa akkin jedhe egaa wannoodha. Sayidootti summii hojjisiisuu hojjisiistee, qoricha nyaachiftee, obboleessa koo qoricha nyaachiste hin dhiisu jettee maraachuutti jirte laa, qiyaamaan gadi buute. Attamumatti obboleessa koo qoricha nyaachifti, attamumatti saamunaan dhiqachiisti, akkamumatti akkana taati ayyuun jettee Amaariffaan balaa buuste, qiyaamaa kana lalalalalala dachee kana galagashaa oolte jechuudha. Sayidootti yoo buute ija kiyyatti buute jette. Ija kiyya jaamsite. Sayidoo jechuun ija kiyya. Sayidoo jechuun anaaf waa hunda kiyya. Kanaaf jennaani yoo Sayidoon callise taa'e ani hin callisu. Yoo Sayidoon zim jedhe ani zimmin jedhu. Maaf jennaan inni waan qoricha nyaachifteef iyyuu akka itti dubbatu hin qabu. Waan qoricha nyaachifteef iyyuu akka itti haasa'u hin qabu. Inni isa qorichatu danasii dizzis godheetti. Dizzis jechuun maal jechuudha? Danas ድንዝዝ jechuun maal jechuudha? እንጀዘብ jechuudha natti fakkaata በአማርኛ። እኔ ራሱ አማርኛ ይሞክራል ትንሽ ትንሽ። ስለዚህ ዝም በሉ እናንተ ደግሞ እንዳትሳቁ። እውነት አማርኛ እንደ አማርኛ እንደ ሱመያ jala baradhe, ብስት ብስት ሰላም በሉ faasee jalaan baradhe dhugaa waa hunda. An beektaa diraamaa Amaariffaa jalatti oola, isaan jalaas baradhe, Sumayyaa jalaas immoo baradhe dhugaa. Kanaafuu jennaan baradhe Amaariffaa እንዳትሳቁ እናንተ። እንደ ሰላም ነው፣ እንዴት ነው፣ ሰላም ነው፣ ቁጭ በይ፣ stand up፣ get out፣ come here፣ خلاص baradhe Amaariffaa እንደ kottu, deemi, taa'i, how are you, afaan thank you እንደ edaasheen Ingiliffaa Ingiliffa ishee Ingiliffatti naa wayya badee natti dhufanii. Akkasiin isiniin jedha malee jechuudha, dhugaa baay'ee tokko aarteessa isheen ayyuun Iyyaasuudhaan naxxee mari'atte jechuudha. Akkamitti Iyyaasuudhaan naxxee mari'atte? Saamunaadhaan inni qadhe jettii, saamunaadhaan inni qadhee fuula nadha kiyya jettii, ergasii iyyuu jireenya koof nan jaallatu jette. Sa'idoos qoricha kana dhissiiftee fi akkamittiin ayyuun akkana gootii, anu nan galaa fi ammaan godhaa fi yoo ayyuudhaan godhiniif an namaa miti, Sa'idoo obboleessa kiyyaa na duraa balleessitee jettee. Ijoollee warra Oromootiin immoo isin nan arrabsinaa koomentii jalatti. Ani barii ayyuuni waan gaarii hojjechaa hin jirtu, ayyuuni waan namatti tolu hojjechaa hin jirtu, ayyuuni bakka jireenya sumayyaafaa diiddee, jireenya sumayyaafaa baxabbaxxee. Kanaaf jennaani ani akkamittiin ayyuu deeggaraa? Gosh isaa amma seen Saayidoo irratti raawwachaa jirtu, Saayidoo miidhaa jirtu, hundumti keessaniyyuu argaa jirtu, anillee argaa jira, isinillee argaa jirtu. Maaliif akkana naan jettu? Koomentii jalatti na arrabsitu? Nan arrabsinaa, ani dubbii dhugaan dubbadhe, ani waan dhugaa na haasa'ee jettee akkasi ka'a. Jaartii xiyyan natti dhufe, dhugaa raffatuun maraachaa jiru. Yaa Rabbi na baasee baran. Rakkoo barri dhugaa Rabbi. Akkasi malee seenoo bakka ani ayyuu jibbee miti, garuu wanta isheen hojjechaa jirtutu natti hin tolle, wanta isheen hojjechaa jirtu gaarii miti. Isin gaariidha attamitti jettaniitu na arrabsitu? Ayyuun maal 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 isheen hojjettee gaarummaa ishee himtu? Maa inni wanta isheen hojjechaa jirtu beektuyi? Wanta isheen haasa'aa jirtu beektuyi? Wanta isheen shaayidoo irratti raawwachaa jirtu beektuyi? Guyya guyyaan birrii harkaa fuutee eessa geessiti? Guyya guyyaan akka barbaadde dibattii, akka barbaadde hidhatti. Maaliif sammuun keessanii yaadu? Maali rakkooni jettanii naman gaafattanii gaafa koomentii irratti dhufte nama arrabsitanii? Anaan nan arrabsinaa, an nama arrabsamuu miti. Ani bakka dhugaa jirtu dubbadhaa, dhugaadhaaf hin dhaabbadha. Har'as boris dhugaadhaaf hin dhaabbadha malee ani ayyuufdhaaf illee hin dhaabbadhu. Saayidoo immoo utuu inni miidhamaa jiru, utuu inni waa ta'aa jiru, inni sababii hin dubbannee fi miidhamuunsaa baay'ee waan natti dhaga'amuuf ani callisuu hin danda'u. Ani isin jedhee obboleessa kootiin miidhamu hin callisullee hin ilaalullee jette, bakka obsan qabu ani. Baay'ee tokko dubbadha. Sumayyaan akkuma argitan haadha ijoolleetii, miskiintittiidha. Ijoollee lama baattatteetu olii gad deemti. Kan ishee olii gad deemsisu aarii Sa'idooti malee waan biraatiif miti. Aarii Sumayyaati, waan biraatiif miti. Mucaasa jedhamu kunootti sokke Sa'idoon deeme ilaalamu, inni kun rakkoon qabu ture. Garuu immoo jechuudha ayyuuni badii guddaa dalagaa jirti jettee. Egaa seenaa akkasin argitanii ayyuun egaa dhuguma waan gaarii hojjechaa hin jirtu. Akkuma isin argitan birrii jalaa fuutee, birri 800,000 bar guyyaa 3 moo 4tti fixxee galtee. Isa kanatu baay'ee nama aarsee wanni nama jedha. Ijoolleen tokko tokko immoo viidiyoo ishee irratti gochaa turtan, viidiyoo ayyuu mucaan tokko ayyuu irratti dalagee sheerii natti gochaa turtanii, Waasaappii, Telegiraamii, Iimoo hin argine na seetanii argee bar. Waan dabbaariin hojjedhu, waan kijibaan hojjedhu, ani waan dhugaa malee waan kijibaan hojjedhu. Soba gurbichi sobeetu mana barumsaa tokkotti baratanii, ayyuu wajjin mana barumsaa tokkotti baratanii, isa afilaa gooteef surprise goote malee jaarsaaf jaartii mitiin. Soba, hin kijiba, viidiyoo dalagachuuf itti yuutuubii guddifachuuf malee. Ijoollee baay'een irraa murmuranii hojjetanii jiru, ijoollee baay'een odeessanii jiru. Ani argee callisee dhiise. Maaliif jennaani waan nama dabbaruu irraa hojjechuu hin fedhu ani. Maaliif waan ayyuufaa faallessu, waan faallaa ayyuu deemu, waan faallaa Sa'idoo deemu, waan faallaa Sumayyaa deemu hin hojjedhu. Maaliif jennaani isaan irraan hojjechaa jira waan ta'eef, waan isaan ilaallatu, wanta isaan gadhiisan malee waan kan biraa fideen hojjedhu jechuudha. Kanaaf argee tuffadhee dhiise. Hin kijiba gurbaanni, silaafis otuu kijibuu baatee maaliif viidiyoo kaasaree? Viidiyoo kaasee jira koo, dhugaa daqa laalaa, viidiyoo kaasee jira, viidiyoo delete godhee jira gurbichi, private godhee jira viidiyoo isaa jechuudha. Otoo waan dhugaati ta'eeti ayyuu maqaa balleessuuf malee, isuma isheen immoo guddachaa jirtuuf immoo subscribeiin si ol deeme maal jedhu, inaaffaadhumaaf immoo lafaa ka'ee maqaa balleessaa jira malee akka natti fakkaatetti gaa.